Mallattoolee Qiyaamaa Nabi Muhammad himan salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi inni mul'atee dabre tokko ammas qitaalul muslimiina litturk, ummanni muslimaa Turkiin loluudha. Wani tokko asin nu galuu qabu, Turkiyaa fi at-Turki jechuun gargari. Turkiyaan ummata Anaadol keessa jiru ka reef dubbanne irraa baane sani. Wa amma at-Turk, Rasuuli Rabbii hadiisa keessatti at-Turk wayta jedhan Turkiyaan baanan. Ummata biyya Istaanbul yookiin Qusxanxiniyyaaf reef dubbanne san hin baanan. At-Turk jechuun ummata kaaba Raashiyaa keessatti, kaaba Eeshiyaa keessatti argamu. Ummanni kaaba Eeshiyaa keessatti argamu guutuun jechi Turki dhu kun ummata Mangooliyaa, ummata Tataar, Chaayinaa, Kooriyaa, ummata walitti qabatee ummanni kun guututti ummata Turki jedhamuun beekamu jedha seenaan. Ummanni kun biyya isaanii keessaa ka'anii biyya Islaamaa akka cabsan Rasuulli Rabbi alaamaa qiyaamaa keessa lakkaa'anii jiran sallallahu alaihi wasallam. Qaala sallallahu alaihi wasallam, akkana jedha, nagaaf rahmanni Rabbi irra haa jiraatu. Lan taquuma saa'a, qiyaamaan hin bu'utu, hattaa tuqaatilu Turka, ummata Turk jedhamuun haga wal loltanii jedha Rasuulli Rabbi. Bifa isaanii wayita lafa kaan Rasuulli Rabbii boca qaama isaanii Rabbiin shakli isaanii ittiin uume akkuma Rasuulli Rabbii jedhan sanitti addunyaan agarte. Waggaa dhibba meeqa booda. Ummanni sun fuulli isaanii babal'aadha jedhan. Ka'anna wujuuhamu almajaan almuxraqa. Fuulli isaanii wanti namni lolaaf qabatu san fakkaatadhan. Baxxee furdaadha fuulli isaanii. Sigaarul a'yun, ijji isaanii xixiqqaadha. Zulfal unuuf, wa fi riwaayatin fuxsal unuuf. Fuulli funyaan isaanii gara qixxee kanaan gadi caphee caafii irra jiru kanaan gara daariitiin ol ka'a. Jechuun funyaan isaanii fungaadha. Ummata saniin haga loltanii qiyaamaan hin bu'utu. Hadiisa biroo keessa dabalanii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkuma gabaasa biroo keessa jiru, ummanni sun kopheen isaanii gogaa loonii osoo rifeensa irraan duugin uffatan jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Haga jarri dhufanii biyya Islaamaa seenanii, an Rabbii lubbuu tiyya harkaa qabutti kakadhe jedha Rasuulli Rabbi hadiisa tokko keessatti, qiyaamaan hin buutu haga ummata Turkii ija xixiqqaa, funyaan fungaa, fuulli isaanii diddiimaa, hadiisa birootitti fuulli isaanii wantee fakkaatu loltan. Ummanni sun dhufee utubaa masjidaatitti horii ofii hidhata jedha Rasuulli Rabbi. Utubaa masjidaatitti yaabbii irraa bu'ee utubaa masjidaatti hidhata jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Akka seenaan himetti waggaa 656 keessa ummanni Mangool Tataariin keessaa ka'anii dhufanii biyya Islaamaa qabatanii turan. Warri taarika akka himutti, Imaamul Qurxubiin tadkiraa isaa keessatti wayta galmeesse, inni ummanni Tataar kun ijtaahul bilaad al-islaamiyyaa thalaasa marraat, yeroo sadii biyya Islaamaa cabsuudhaaf seenan. Gaafa lamaan jalqabaa keessatti mijaa'uufii dhabe. Gaaf sadaffaa keessatti akkuma jiruttuu biyya Shaam guutuu limuddatin yasiira, yeroo gabaabaafis tahu biyya Shaam guutuu harkatti qabatanii, keessattuu magaalaa Bagdaad irra bareedduu addunyaa magaalaa sanii. Qaala Shaafi'iyyu, Imaamu Shaafi'iin Bagdaad irraa wayta haasan akkana jedhan: Addunyaa baadiya, addunyaan tun guutuun baadiyaadha jedhan. Wa haadiruhaa, magaalaan addunyaa guutuu, addunyaan baadiyaa eega taate magaalaan addunyaa Bagdaad jedhan bareedina isii irraa. Salafa duraan dabran keessaa tokko du'ee jedhan abjuudhaan. Ibnu Kasiir Albidaaya keessatti dubbata. Erga inni du'ee booda namni tokko abjuudhaan arge. Erga Rabbiin bira dhayxe Rabbi maal siin jedhe jennaan, inni Bagdaaditti du'e. Ji'ta min aljannati ila aljanna, jannata keessaa gara jannataa dhufte naan jedhe Rabbi. Biyya Bagdaad, biyya miidhagduu jaalatamtuu, addunyaa keessaa biyyi hagas bareeddu hin jirtu jedhan. Biyyi sun bareedina qaamaa, bareedina magaalaa qofa osoo hin taane, biyyi sun biyya qaroomina madda Islaamaa turte jedhan seenaa keessatti. Maktabaan gurguddaan, saayintistoonni ol aanoon, saayintistoonni Islaamaa kalaqa gargara addunyaa kanaa gumaachan biyya santu oomishee addunyaa gadi baase. Biyyi sun biyya ulama'a gurguddaati, biyya akka Imaamu Ahmad keessatti achi guddatanii achumatti du'an. Imaamu Ahmad, Ibn Teemiyyaan achi turan. Waggaa 656 keessa ummanni Mangooliyaa Tataar keessaa dhufanii biyya san cabsan. Akka Ibn Kathiir dubbatutti bulii 40 qofa keessatti nama 1,000,000 fixan jedha seenaan. Simbirreen samii gubbaa barartu, bineensi bosona keessa galu, ganda hundaa bahee foon ummata Islaamaa karaa gubbaa ciccite kana nyaataa ture jedhan. Masaadija caccabsanii maktabaa guddoo gadaa sanii irra jaalatamtu, irra guddaa maktabaa yeroo sanii Beytul Hikmaa ta jedhamtu kitaaba keessaa gadi guuranii alaa nahri Dijla, laga Dijlatti gadi naqan. Hattaa layni hagam gahu kun, layni qulqulluun bishaanii kun madda kitaabni ittiin barraa'u irraa gadi dhiqamee laga kana guutuu gurraacha jijjiireedhaan baay'ina kitaabaarra. Ummanni Tataar ummata amalli isaa amala bineensaati jedhan. Akka seenaan addunyaa himutti jarri waan nama ajaa'ibu keessaa lolli addunyaa gubbatti gaggeeffamu takkaa biyya qabachuu, takkaa mallaqa nyaachuu, mallaqa fudhachuu, angoo bal'ifachuu. Wa ammaa ummanni Tataar, ummanni Mangooliyaa kun jedhan, ummanni ilma namaa fixu kun yaqtuluuna annaasa limujarradil qatl, ajjeesuma qofaaf ajjeesan jedhan, li'ifnaa'i naw'i, gosa isaanii malee jiru duniyarraa duguuguudha jedhan. Jarri hojiin isaanii duguuggaa sanyiiti jedhan. Biyya tokko itti fixan, biyya san qabatanii hin ta'an, gara biyya birootitti tarkaanfatanii biyya sanis galaafatan jedha seenaan. ومن الأجائب والغرائب ummata bineensa hagas gahu san mucaa xiqqaa waggaa 24 Sayfuddiin Qudsii ka jedhamu waraana Sulxaanul Ulamaa, aalimticha gadaa sanii kan jiru wajjiin waliigaltee godhanii, mallaqa bakka adda addaatii walitti funaananii, waraana guddaa tokko kurfeeffatanii waggaa 665 keessa Cayni Jaaluut, naannoo Falasxiin Cayni Jaaluut bakka jedhamutti Ramadaana bulii 26 guyyaa Khamsaa walii beellaman. Dhufanii biyya sanitti waraanni guddaan eegalame. Waan taarikni himu keessaa baay'ina jaraa irraa lafti ardii Rabbii kun hin mul'atu jedhan. Hatta ulamaa'ni gariin jarri Ya'ajuuji Ma'ajuuj jedhee haga wassafu takka gahe baay'ina isaanii irraa. Hiddii keessatti yoo darban keessaa mul'atu. Quwwatuhum kaljibaal wa adaduhum karrimaal. Humni isaanii akka gaaraati. Baay'inni isaanii shakakkeera lafaa kana fakkaata. Sayfuddiin Quds mucaan xiqqaa waggaa 24 kun waraana bakka bakkaa walitti funaanee, meeshaa ummata Islaamaatii hidhee, Ayni Jaaluutitti Ramadaana bulii 26 guyyaa Khamsaa walii beellaman. Waraanni ni eegalame. Yeroo jalqabaatiif ummata Islaamaa dhume. Jarri lafarraa duguuganii fixuu gahanii agarraan Sayfuddiin Qudsii mootiin gadaa sanii fardarraa bu'ee, meeshaa mataa gubbatti gadi waraanaaf godhatu guutuu ofirraa baasee, fatamarraga fixxiin, dhoqqee biyyee keessa gangalate jedhan. Waa Islaamaa! Waa Islaamaa! Yaa Islaamummaa tiyya! Yaa Islaamummaa tiyya jedhee iyyee boohee jedhan. Yaa Rabbi Islaamummaa, unsur abdaka, yaa Rabbi unsur abdaka Quds, yaa Rabbi gabricha kee Quds, yaa Rabbi nassari, yaa Rabbi na dhaqqabi. Waa Islaamaa jechi jedhu gaafsanii uumamte jedhan. Jecha kana jedhee lafarra gangalatee booda Rabbiin Al-Aziizul Jabbaar subhaanahu wa ta'aalaa tumsa ummata Islaamaatii fidee ummanni Tataar achitti goolabame jedhan. Hangi hafe baqatee Bagdaadiin Shaamiin keessa fiige, gariin isaanii qabamee gori toobatee amanee jira. Akka seenaan ammaa himutti ummanni Mangooliyaa Tataar yeroo ammaatti paarsantiin ol'aanan isaanii hordoftoota amantii Islaamaati jedhan. Kunis alaamaa qiyaamaa Nabi Muhammad himan keessaa tokko ta'ee mudatee addunyaa kana gubbatti mul'atee dabree jira. Agarre yaa Rasuulallaah. Salla aleyka Allaahu wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.